tokkichaa tokkichaa biyyeedhaan geessitee salaalee tole ejjetee dheeda boorri kee dheeda boorri kee aduu sanbataa guddaa shittoo baarrittaa jedha mormi kee akkamitti tolchanii akkamitti caccaba qambarri akkamitti tolchanii akkamitti caccaba qambarri garee nama geeche akkamitti ofirraa qabanii yoo waaqayyo yoo aggadee tan rabbii caalu hin jiru obsiyaa garaa goo baay'ee obsite wan obsa caale hin jiru akkamitti akkam jedhanii yoo biyyaa ba'anii obse yaa haadhatoo obsi gaaruma yoo obsite waa hundumaa gaaruma yoo rabbi nama kaase ijaan daaqqoon nama baannassaa yoo nama balleechu gara galgalaan nama baannassaa tan immoo galgalaa kana tan guyyaa keessaa kana namaa wayya obsuun gaaruma biyyi boolee lammiidha lammitti yaa lammitti obsi yaa daamtoo yaa goowitti. Filattani. Iyyeen ikaa. Jedha ka nuuf gala gara Finfinneetitti. Yaalamitti yaadamtu agoosiitti obsi. Obboonsi ka biyya ormaa keessa jirta. Konkolaataa wajjin nagaan galla. Nagaan nu galchi Waaqayyo abdaarii boole jedhi. Waaqas nu kadhadhu. Akkas jetteeti. Yaa biyya kana yaa biyya Oromiyaa. Biyya Oromiyaa ammanuma baay'ataa laata. Oromiyaan manuma lalastaa jedha yaa Oromiyaa. Kan mirijaa keessa baateen beeyne illee waa baay'ee muhaasofti. Yaa Oromiyaa. Karaa kutteen beeyne laga ceettee lagarra illee mul'atti. Yaa Oromiyaa. Waggaa keessa ijjettu gini baay'ee. Deemanii si fixan yaa Oromiyaa nyaatanii si fixan yaa biyyee nyaattee fixa malee yaa biyyee yaa Oromoo. Callas yaa Oromoo Oromoon homaan beeku. Waan lafa baatanii oduu itti agarsiisan ta'emu namatti hin agarsiisa lafa baatee. Oromoon amma bal'atumee biyya hunda deemaa laala bal'inaan laalaame Oromiyaa. Inni sababa beekta malee ati namni achuma as gadi ati amma karaa oduu baay'ee baatte lafa waan baatte namatti agarsiisa ta'emu. Yaa Oromoo yaa biyyoo biyya kootii yaa bishaan biyya kootii bishaan kanallee keessa deemee oo sadii facaase bishaan yaa Oromoo. Eeyyeen Oromoon jidha jaalata. Nurraa qabala keenya nutti afirsiisa turre.